Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleewwan karaa chaanalii kana na hordofaa jirtanu, haga oonaatti viidiyoo garaagaraa waliin dhiyeessaa, viidiyoo barumsaa adda addaa waliin dhiyeessaa, like, subscribe gochuudhaan na faana tura. Obboleewwan, viidiyoo EBS, viidiyoo TV ABS irratti muciyyuu akkasitti boossee, namni hedduun gara sabaatiin illee walitti bu'ee, waa meeqa diraamaadha. Ni salphiftee, viidiyoo ishee isin agarsiisa kunoo. Inuma ummata salphifte muciyyoon, ammoo dandeettii addaa qabdi. Dandeettii fiilmii ummanni walitti bu'ee, tuffii Oromooti. Oromoo tuffatame, Amaara akkas gootee, madirii kushuukaa kushuushuu wanni godhamanii jiru. Shuuf, wanni hin shaqa walii hin galabbaxin ol qabamee gadi qabamee wanni hin bukeessanii jiru. Isin immoo har'a dhuftee an obboleessas qabaa, abbaa manaa qabaa, tidaariin qabaa. Kun viidiyoo hunda isaa isin agarsiisa. Waan hundaa yoo dubbattee an nagaadha jette. Fiilmiin hojjedhe, diraamaadha jette. Isa wal fixamee xaba'an ani immoo asirratti uummata keenya tuutiin ibsuu barbaadu, osuma ABS sana, TV sana jechuudha. TV'n sun erga inni uummata keenya akkas godhe report godhaa jiraniiti, namoonni hedduu wayii kana TikTokiin dabarsanii. ABS TV'n suni, chaanaalli sun 2,000,000 fi 2.9.8 wayii natti fakkaata. Report godhaa jennaan namni keenya dhaqee report see subscribe godhee 3 miliyoona galche. Shuuf! Kokkaatti dagattanii reportiin gootanuu maaltu harkas hin qabe? Shuuf! Report godhaa, muciyyoo saba keenya akkas godhani, saba keenya miidhame, saba keenya xiqqeeffame, tuffii Oromooti, madirii oshuu shargabbaxa shukushuushu shuu jennaan dhaqamee report subscribe 3 miliyoona faqaq. Ammatu search gootanii 3 miliyoona wayi ta'uyyuu nafu. 2,000,000 tuqaa wayii irra jira, dhugaa rabbi. Argeen ture gaafa dura. Namni keenya bakka reportiitii bakka subscribe adda baafanna jechuudha. Tabaan yeroo tokko tokko yeroon beeksisa godhu wayyan, yeroon beeksisa godhu wayyi jidduudhaan dhufee karaa biraatti buluqe immoo jidduudhaan dhufee bakka biraatti hin jedha, mana biraan seenee yeroon beeksisa wayii godhu, yeroo tokko tokko lakkoobsa beeksisa na ammaxxansi lakkoobsa biraa fedhaan amma tabaa mana rifeensaa asirratti agartan kana beeksisa yeroo tokko tokko lakkoobsa sanatti dawwalanii akkamiin paaspoortii baafatama, akkamiin biyya alaa deemama, akkamiin akkas ta'ama, waa hin baasiifaa gaafatu. Manni rifeensaa buluu malee namni keenya nama amma waa hin hubanne jira, wallahi laafi. Na dinqinaan calma jedhe. Beeksisa ani amma beeksisan godhu sababa namni keenya yookiin karaa kootiin deemee nyaatamaa jechuudha. Jidduudhaan fuudhee karaa bahee dhiisaa addeemina. Muciyyoo kana viidiyoo isin agarsiisa. Itti aansuudhaan daa'imattiin Hamzaa Hashim xiqqittiin Hamzaa dhakki jedhe, ani waggaa 4 kadhadhee, rabbii kiyya kadhadhee, qoona'ee, harka ol qabee argadhee, amma isuma deebisee narraa fudhatee, rabbiin hin kennaa hin fudhata. Mucayyoon kuni Bahariinii jirti. Hamzaa Hashim hin beektanii? Footoo isaa akkuma argaa jirtan kun Hamzaa Hashim beektanii miti. Sheekaa taphataa, hadiisa himaa, nama kolfisiisaa, siyaasa keessa illee hin jiru. Siyaasa keessa illee hin galu, hin xaxxabata. Siyaasa keessa dur galee hin beeku malee hin xaxxabata. Rabbiin intala bareedduu sanatti kennee kee fudhatee, amaanaa jaartii kootiin immoo jedhe. Ammoo gama kee WhatsAppiitiin sababa isiitiif jecha haadhi manaa koo hidhamtee jirti jedhee mucaan tokko manatti iyyatee jira. Sababa isiitiif hamma haxxaarraa amutti harka isiitti duute. Sababa isii bira jira jechuudhaaf qoratamtee waajjira poolisii jirti. Hadiraa akka mucaa haati manaa koo hin galle jedhee kan haxxaarraa viidiyoo qulqulluu isin maxxansa, innis WhatsAppii annatti iyyaara. Waliin yaani mucaan kun yoggaa kaarabaan qabu, yaani sababa kanaan duutu bira jirti natti fakkaata. Haadha manaa isaa kan Bahariin jirtu natti iyyataa ture obboleessa kiyya. Insha Allah ittini si takataattalee ilaalee waan jiru isiniif himaa jechuun hin barbaada. Itti aansuun ammoo kaleessa gaafa Laylatul Qadrii halkan 27 keessa, gaafa halkan 27 eegama. Yaani mangoo 21, 25, 27, 29 macarrashaan isaa gaafa 27 immoo addunyaan itti yaa'ee eega jechuudha. Laylatul Qadrii du'aa'iidhaan namoonni Makkaa guddicha Baytullaahil Haram guddicha keessatti argame achi keessa xawaafa godhaa halkan sana du'aa'ii kadhataa bule qofti nama 4 miliyoona dhiyaata. Nama 3 miliyoona wayi gara 4 miliyoona kan dhiyaatudha. Kan Saawud Arabiyaan dabarsite jechuudha. Subhaanallah. Makkaan sana qofatti halkan tokkittitti namni 3 miliyoona jechuun waan qaldii miti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akkasitti nagaadhaan xumurame, Rabbi nama argatu nu haa godhu isin jecha, meega viidiyoo isin dhageessame, jalqaba viidiyoo mucattii isin dhageessee keetan gan gaazexeenyaatti isin dhageessisa. Suutumaan kan mucattii dhaggeeffannee kana kan mucattii sekondii wayii itti caqasnee deebiname. ይሄ ነገር ትክክለኛ አይደለም። ትክክለኛ ነገር አይደለም። እውነታው ምንድን ነው? ለትወና ብለው ወስደው ነው ይህንን ነገር ያሰሩ። ስለዚህ ሙሉ ነገሩ ትወና ነው የተሰራው እንጂ ሙሉ እናት አባት አለኝ፣ ወንድም አለኝ፣ አክስት አጎት አለኝ። ቤተሰቦች በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ነው የሚኖሩት። እኔ ደግሞ ባለትዳር ነኝ፣ የልጅ እናት ነኝ። አግብቼ ተድሬ ተኩዬ የወለድኩት ልጅ ነው እንጂ በእገታ ምክንያት የወለድኩት ልጅ አይደለም። ስለዚህ እኔ ልብ case ታማሚ ነኝ። አዎ ታማሚ ነኝ። የሌላ ነገር ግን የለም። Dhageessanii mee isa gaazexenyaan immoo qulqulleessaa isinii hime si dhaggeeffadhaa. Seenaan EBS irratti dubbatte hunduu diraamaadha malee dhugaa miti jette Burtukaan Tamasgeen. Dhimma seenaa dhugaa Burtukaan ilaalchisuudhaan miidiyaan mootummaa dookimentariin EBCdhaan hojjetame har'a galgala miidiyaalee akka Faanaa, OBN, AMN fi kan birootiin dhiyaatee jira. Dookimenterii kanarratti Burtukaan akka dubbattetti, ani abbaa fi haadha nama qabu, nama bultii qabu, nama jireenya gaarii jiraachaa jirudha malee akka fiilmii kanaan EBS irratti dubbadhe miti jechuudhaan himte. Yuunivarsiitiin isheen itti baratte Hawaasaa Yuunivarsiitii hanga waggaa 2tti erga baratteen booda sababa addaatiin addaan kuttee akka baatee fi gara Dambi Dolloo tasayyuu imaltee akka hin beekne dubbattee jirti. Taateen kun yuutuuberoota biyya alaa jiraatanii fi qumaara siyaasaa taphatan akkasumas gareewwan isaanii biyya keessa maddeeffataniin akka hojjetames ibsamee jira. Barreessaan fiilmii Burtukaan Taarikuu Hayilee kan jedhamu yoo ta'u, hojjettoonni EBSs keessatti qooda fudhatanii jiru. Diraamaa kana qindeessuudhaaf sagaleewwan bilbilaa qaamota siyaasaa karaa yuutuubii sochii siyaasaa geggeessanis waraabamee dhiyaatee jira. Waliin dubbii taasifamaa ture keessattis Burtukaan siimii ishee caccabsitee akka gattu, harka mootummaa yookaas immoo harka Amaaraatti carraa du'uu akka ishee mudatu itti himuudhaan sodaachifamaa akka turtes beekameera. Burteen akka jettutti dhibee onnee irraa kan hafe dhukkuba tokkollee akka hin qabne ibsitee jirti. Abbaan warraa ishees dhimma kana akka quba hin qabne, dhibee onnee isheetiif miinda argatuun akka wal'aanaa jiru dookimentarii kanarratti ibsee jira. Diraamaan kun ji'oota 3f itti qophaa'ee akka waraabames himame. Burtukaan itti dabaluudhaan diraamaa kana keessatti hirmaachuu isheetiin maatii ishee qofa osoo hin taane uummata biyyattii hundumaa akka waan ajjeefteetti akka itti dhaga'amus himtee jirti. Obboleewwan, viidiyoon kun dheengadda waggaa ishiin akkas gootu Burtukaan wanni hin godhamin hin jiru. An garuu gaafa sana hin agarre. Baadiyyaan ture. Maallaqa isin walitti uummataa miskiinaa buuftanii walitti sassaabee fageenya deemee, baadiyyaa fageenya deemee, akkuma viidiyoo isinii maxxansee jiru maallaqa uummataan geesse hin garreen. Gizeen dhufu Feesbuukiin, Tiktookiin qaamaa awwamaa isaa wallaalee achi viidiyoo sun irraa balleesse. Oollimii godhe EBS'n ishisma oollimii godhanii mul'atu. Ergana dhufanii dhiifama gaafatanii, wanni isaa hin dhiifama gaafatanii, hin dhiisanii, hin qabame jedhanii, hin cufamanii, wanni isaa tokko namni hubate hin jiru. Erga wal lolamee baxabbaxamee ka'ee mucaayyoon dhuftee fiilmii dheettee, barreessaan fiilmii sii dhufee dubbatee, diraamaa ta'ee, wanna hunduu nagaa ta'ee, shuuf shuuf akkas gaala dura bu'anii waa olii gadii baxabbaxuun, olii gadii iyyuun, olii gadii maal jechuun kana fakkaata gaa. Rabbi nu haa eegu. Agartanii, an akkanatti calme, an suluma keessan galle, waan tokko maxxansine calme man dhiisee, Rabbiin xumurarra muna kunoo keessaa argadheen xumurradha jechuudha. Kanaaf mee makkaan kaleessa Subhanallah. Namoonni akka mixii akka wannan isin fakkeessuu qabu gaa. Akkasitti kaleessa halkan Leelatul Qadrii halkan 27 akkasitti Makkatti du'aa'ii kadhataa ture. Rabbiin akka nama keessa jirutti illee du'aa'ii jararraa illee qeebalu, nullee mana taa'ee kadhatan duraa haa qeebalu. Akkana isiniin jedha obboleewwan kiyyaa, waa'een Burtukaan kana fakkaata. Soba ta'ee warra yuutuubarii takka godhee jedhama. Egaa namni yuutuubarii miti silaayyuu, yaani ergaa tokko tokko isinii dabarsaa jechuudha malee. Galatoomaa, ulfaadha. Salaama.